jirtu nagaa keessanii. Lammii koo egaa jireenyi isinitti qaalii gaddaa jirtu laata? Deeggara Arsenaaliin taatanii garaachi isin gubataa jira laata? Kana hundumaaf iyyuu furmaatii dhufe jechaa jirra. Odeeffannoo wayitawaaf akkasumallee bashannanuuf Odeeffannoo haqaa fi dhugaa ta'e akkasumas odeeffannoo waayitawaa yeroo yeroodhaan dhaga'uu ni feetu. Odeeffannoo wayitawaaf idileef al-idilee ta'e hordofuu yoo barbaaddan akkasumas itti bashannanuu yoo barbaaddan. Rakkoo keessan isin dagachiisa. Kolfaan isin guuta. Maal kana qofaree? Odeeffannoo amanamaa dhagaa. Miidiyaan kun miidiyaa amanamaadha. Sabiskiraayib gochuudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Horni miidiyaa hordofaa. Horni miidiyaa sabiskiraayib godhaa. Horni miidiyaa sabiskiraayib godhaa. Horni miidiyaa miidiyaa amanamaa. Horni miidiyaa miidiyaa amanamaati. Horni miidiyaa miidiyaa amanamaa. Horni miidiyaa miidiyaa amanamaa.